Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin nagaan Kiristoos Yesuus ijoollee Waaqayyoo hunduma keessanii wajjin haa ta'u attam jirtu fayyaa keessanii Waaqayyootiif galanni guddaan haa ta'u guyyaa yeroo kana isa nuu kenne maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu ቅዱሳን ሰላም ለእናንተ ይሁን እግዚአብሔር አያል አባት ነው ይሄንን ጊዜና ሰዓት የሰጠን ጌታ ስሙ የተባረከ የተቀደሰ ይሁን ዋቀዮ እኒ ጉያ ሀራኑ ዳቴ ዋቀዮ ጋሪዳ ዋቀዮ ስናይብሱ ዋቀዮ አነትን ዱበታ እስንትን ዱበታ ዋቀዮ ጉዮታ ኬሰትዩ የሮ ኬሰትዩ ዋቀዮ ዱቢ ወረሰ ዳጋኒፍ ዱቢ ቀባ ገለኒ ዋቀዮ ቲፈተው ዋቀዮ ሁንዱማ ደንዳ waaqayyo harka waan hundumatu jira galanni gooftaaf haa ta'u inna waaqayyo inni jiraataan dubbii jireenyaa anatti isinitti dubbata yeroon kuni yerootti dubbii waaqayyo itti dhageenyuuf barannu waaqayyo immoo yeroon itti nu barsiisuudha afurri waaqayyoodha barsiisaadha afurri waaqayyoodha geggeessaadha የእግዚአብሔር መንፈስ አስተማሪ ነው የሚመራም ነው የጌታ ስም የተባረከ ይሁን እግዚአብሔር አያል አባት እንደ እግዚአብሔር አለ ማንም የለም ከነከ ዋቀዮዳ የኝም ደለኝ ጅሮቹ አናቲ ፊሲኒ ፌቾዳ ለናንተ ለኔ እንደ እግዚአብሔር አለ በሰማይ በምድር ማንም የለም የጌታ ስም ይባረክ መካን ዋቀዮ አይብፈም Maldebisu gofta ko maldebisu kanke maldebisu Jesus ko maldebisu kanke olfutina dabde matadina korra araba konika dadina korratti warana dippisa turanun darratti maldebisu gofta maldebisu Jesus ko maldebisu kanke olfutina dabde matadina korra araba konika dedina korratti warana dippisa turanun darratti maldebisu gofta daf wanti deebisan hin jiru galata duwwaadha isatu matadina keerra sidhaabe isatu gargaari har'aansi ga'e galanni waaqayyoof haa ta'u maqaan isaa eebbifamu maaltu deebi'a isaaf galata malee wanti isaaf kennamu hin jiru galata malee galanni waaqayyootiif haa ta'u waaqayyoo dubbii isaa anatti isinitti dubbata har'a dubbii waaqayyoo kan nuti hin ilaallu raajii Daani'el boqonnaa lama lakkoofsa 14 kaafneeti hanga 23 ilaalla maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin sagalicha nan dubbisaa waaqayyo immoo sagalee isaa anaaf isiniif qaba jedheera waaqayyo qixuma nuyi jirruuni haala nuyi keessa jirruuti waaqayyo dhufee nutti dubbata sagalee waaqayyoodha lafa isin jirtanitti waan isin keessa jirtanii wajjin dubbii waaqayyo gara keessan dhufa gara koo dhufa galanni waaqayyootiif haa ta'u dubbii waaqayyo nan dubbisaa macaafa Daani'el raajichaa boqonnaa lama lakkoofsa 14 kaasee nan dubbisa maqaa gooftaa Yesuusiin mata dureen isaa waaqayyo hiika abjichaa Daani'elitti mul'isuu isaadha yeroo Ariyook hangafni eegdotaa mooticha bira beektota biyya Baabiloon ajjeesuudhaaf bahetti Daani'el dubbii isaa akeekkatee gargar baasuudhaaf itti dhiyaatee Ariyookiin ajajii isaa kana mootichaatiin abboommiin mootichaa maaliif akkasii jabaatee jedhe yommus Ariyook dubbicha Daani'elitti beeksise kanarratti Daani'el gara mootichaatti ol galee deebi'ee hiikaa abjichaa mootichatti akkan himuu fi yeroo akkanni isaaf kennuuf hin kadhate kana booddee Daani'el mana isaatti gale dubbicha hiriyoota isaa Hanaaniyaa Miishaakii fi Azaariyaatti beeksise
Yommus inni waa'ee dhoksaa dubbii kanaaf Daani'el hiriyoota isaatiin beektota Baabiloon warra kaanii wajjin akka hin balleeffamneef araara Waaqayyo isa waaqarraa akka kadhataniif itti hime. Ergasii dubbiin dhoksaan sun mul'ata halkanitti Daani'elitti mul'ifame. Yommus Daani'el maqaa Waaqayyo isa waaqarraa in eebbise. Daani'el ogummaaf aangoon kan isaa waan ta'eef maqaan Waaqayyoo bara hamma baraatti eebbifamaa haa ta'u. Inni yeroo kutaa baraas hin geddira. Mootota mootummaarraa in buusa. Isaanis moosisaa warra ogeessotaaf ogummaa, warra beektotaaf hubatanii beekuu isatu kenne. Dubbii gadi fagoodhaaf okataa in mul'isa. Wanta dukkana keessa jiru beeka. Ifnis isa biraa jiraata. Yaa Waaqayyo isa kana abboota kootii ogummaaf jabina waan anaaf laatteef wanta nuyi si kadhannes waan nutti mul'ifteef ati waan mootichi beekuudhaaf rakkatee anatti waan beeksifteef ani sin galateeffadhaa sin jajadhas jedhee jedha. Kadhanni Waaqayyoof haa ta'u. Dubbii isaa Waaqayyo akka nu ibsuuf walumaan kadhanna. Yaa Waaqayyo Gooftaa galanni siif haa ta'u. Waaqa guddaa uumaa danda'a hundumtuu harka kee keessa jiru galanni bara amma baraatti teessoo kee isa guddaa irratti siif haa ta'u. Bara baraan ulfaadhu. የኃያላን ሁሉ ኃያል የነገስታት ሁሉ ንጉስ የጌቶች ሁሉ ጌታ ሃሌሉያ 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 በሰማይ በምድር ተባረኪ። ለማወቅ ለማስተዋል የኔ ጌታ ፊትን በሚፈልጉበት የተደበቀውን ለማወቅ ጌታ መንፈስ ቅዱስ ፊትን የሚፈልጉ ጉልበታቸውን በፊት ተንበርክኮ አንተን የጠየቁትን እነ ዳንኤል ጌታ ሆይ ከሱ ጋር ያሉ ጓደኞቹን ወንድሞቹን ጸሎቱን የሰማ እግዚአብሔር የኃያላን ሁሉ ኃያል የነገስታት ሁሉ ንጉስ የጌቶች ሁሉ ጌታ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ድብቅ የሆነ ሃሌሉያ የተሰወረ ገላጭ በሰማይ ላይ ያለ ጌታ በክብር በግርማ በሞገስ ተመላለስ። ሃሌሉያ አስተምረን። አሜን አሜን። ሃሌሉያ ዋቀዮ ዋቀረ ጅርቱ እሳ ዶከቴ ኢጆሌ ኬቲ ዳንኤል ፈይትሪዮ ተሳቲ ከሙልስቴ ሰሞቲ ጀላ ዶከቴ ኒ ሙልፍቴ አማ አናፍ ኦቦሎታ ኮ ጀላ ኢሳ ዶከቴ qulqulloota jalaa isa dhokate dhaloota kana jalaa isa dhokate dhaloota bara kanaa jalaa isa dhokate maqaa Yesuus Kiristoosiif mul'isuudhaan haleluuyaa dabarfadhu. Waanni Daani'eel wajjin turte, waanni hiriyoota isaa wajjin turte, kadhata isaanii dhageesse. Umaatiirraa beektota biyya Baabiloon kan hambiste. Haleluuyaa. Maqaa Gooftaa Yesuusiin haala bara kanaa, moototi bara kanaa, beektonni bara kanaa, dhaloonni bara kanaa wanta isaan qopheessan jalaa kan nama baasu harki kee maqaa Yesuus Kiristoosiin socho'aa haa dhufu. Hafuurri dhossaa baasu haa dhufu. Dubbiin dhossaa baasu haa dhufu. Jesus. Haleluuyaa. Ameen ameen. Waaw. Ameen ameen ameen. Hafuurri dhossaa baasu. Mul'ati dhossaa baasu. Abjuun dhossaa baasu. Abjuu kan hiiku. Haleluuyaa. Dubbiin kee, ulfinni kee surraaf simboodhaan adeddeebu. Humna hafuura hamaa dhossu malee mul'isuu kan hin beekne. Haguuguu malee akka mul'annetti wantoota qulqullootaa ijoollee Waaqayyoo jalaa haguuguuf dhossutti warri beekaman humni hafuura hamaa
isa dhossaa baasu isa dandeettii qabu humna waaqayyoodhaan kan galagalfaman ta'an. Sagandiif daqiiqaa kana dubbii kanarraa humni amaan kan galagale haa ta'u. Afurri waaqayyo yes samii banamaa nuu kenne. Ameen ameen. Samii banamaa. Isa hundumaa mul'isu. Samii banamaa. Isa qadaadamaa buqqisu. Samii banamaa. Isa dukkanatti ibsaa qabu. Samii banamaa. Isa gudunfaa hiiku. Samii banamaa. Isa dhukkubsataa fayyisu. Samii banamaa. Isa abjuu hiiku. Maajaaqaa laafaa diyaas. Gooftaa samii banamaan sagantiif daqiiqaa kana naatii fi gurra dubbii kana dhaga'uuf haa kennamu. Ulfinni kee haa mul'atu. Wanti kanaan hundumtuu lafatti haa kufu. Ulfinni kee haa mul'atu. Foonni diinni biyya lafaas keessa qoodaaf iddoo kan qabaanneef maqaa Yesuus Kiristoosiin surraaf simboodhaan deddeebi'i. Ulfina kee mul'isi. Sagalee kee ibsaa itti qabi. Ameen. Afuura waaqayyoo. Ulfina abbaa ilma fura qulqulluu kan mul'isu iddoo kanatti yaadi waaqayyo duwwaa naa mul'atu. Galanni siif haa ta'u gooftaa maqaa Yesuusiitiin. Ameen. Waaqayyo guddaa isaati isin haa eebbisu guddisee. Guyyaa har'aa mata dureen koo waaqayyoon dhossaa baasuu namoota isaa kadhatanii wajjin jira jedha mata dureen koo. Waaqni dhossaa baasuu namoota isa kadhatanii wajjiniin jira. Namoonni waaqayyoon kadhatan dhoksaa baasuu, dhoksaa dhokataa hin baasu. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Iddoo kanatti mootiin Naabuqadanasor jedhamu asima raajicha boqonnaa raajii Daani'el boqonnaa lamarratti yeroo laallu jechuudha. Abjuu jechuudha. Mootiin baricha keessa ture suni mootiin biyya Baabiloon abjuuti. Abjuu isaa dura wanti tokko jira jechuudha. Boqonnaa tokko irratti yoo deemne laallee booji'amanii jechuudha. Daani'elii fi hiriyoonni isaa booji'amanii biyya Baabiloon kan dhufan Daani'el hiriyoonni isaa biyya sana keessa jiraatu jechuudha. Booji'amanii warra dhufanii isaan jechuudha. Dhaloota biyya sanaa miti jechuudha. Warra biyya sanaa keessaa miti namoota booji'amanii biyya sana keessa jiraatanidha. Garuu akka tasaa guyyaa tokko waan tokkotu ta'e biyya Baabiloon keessatti. Mootichi abjuu'ate. Ituu siree isaarra ciisee jiruuti abjuu'ate. Abjuu'ate. Abjuunni abjuu'ate sun jechuudha hin badee abjichi hiikas hin arganne yookiinis abjicha yaadatu yookaanis hiikas hin arganne hin bade. Abjuun hiika fudhatee bade. Kanaaf mootiidhaa humna qabaa iddoo qabatee jira mala tokkotti malate yookiinis aangoo isaatti hirkatee waan tokko akeekkatee waan tokko karoorfate. Karoorri isaas maalidhaa? Beektota biyya sana keessa jiran walitti qabee gaafachuu. Yoommoo beekumsa isaanii sanaatiin abjuun irraanfate sana yookiin abjuu jalaa bade sana arganii kasaa yoo hin finneef immoo badduu baasuudhaaf, ajjeesuudhaaf, miilla kutee harka kutee mana isaanii immoo tuullaa kosii gochuudhaaf karoora akkasii baase. Egaa achi keessa namoonni akkuma isinitti hime namoonni booji'amanii biyya Yerusaalemii dhufan jiru warri akka Daani'el fa'aa hiriyoota isaas jechuudha. Hiriyoota isaa dabalatee jiru jechuudha. Biyya keessatti biyya sana keessatti galaa ta'anii warri jiraatan jechuudha. Warri waaqayyo wajjin jiru. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Iddoo ati jirtutti waaqayyo si wajjin haa jiraatu. Obboloota koo iddoo isin jirtanitti galaas taatanii biyya ormaa keessa naa jiraattanu waaqayyo isinii wajjin haa jiraatu. Waa guddaan irra guddaan waaqayyo nama isaa wajjin jiraachuudha. Mootiituyyuu humna qaba. Mootiitiyyuu haboo qaba. Aangoo qaba. Karoora baase. Karoora maal jedhu baase? Karoora beektota biyya sana keessa jiran gaaffii gaafateef deebii warra hin taane hunda badduu baasuudhaaf jedhee karoora baase. Haalleluuyaa Yesuus guddaadha. Gooftaan jira gaateessoo sarara. Namni yaadaa waaqayyo maal godha isa jedhudha. Waa guddaan irra guddaan maa inni mootiin haa karoorsu malee mootiin haa yaadu malee waaqayyo maal godhaa isa jedhutu jira.
waaqayyo bira maaltu jira waaqayyo bukkee hiikatu jira waaqayyo bukkee firmaatatu jira galanni waaqayyootiif haa ta'u mootii dhalaala in abju'ate hiikisaas abjuunis jalaa bade haa ta'u malee waan tokkotu ta'a walitti qabaa jedhe galanni waaqayyoof haa ta'u biyya sana keessa warra jiran maal godhaa jedhe warra achi keessa jiran hunda isaanii warra ayyaana eedan warra xibaartota addaa garaa warra ta'an baqa beekumsa qabu jedhan biyya sana keessatti beektota jedhamanii ilaalamu waanta ta'eef jechuudha. Warra ayyaana eedan warra qaalluufaa jechuudha. Warra waa himan warra jedhamanidha jechuudha. Akka kanattiin walitti qabaman jechuudha biyya sana keessa maal gochuudhaafi wanti mootii jalaa dhokate akka mul'isaniif akka dubbataniif akka hiikaniif. Walitti qabaa jedhe mootiin walitti qaban kaa gaafa walitti qabamanii akkas jedhaniin abjuu hadheetanii na duraa badee jedhe mootiin kanaaf jedhe abjuusaaf hiikasaa naa fidaa jedhe yaa mootii jedhaniin bara baraan mooy abjuu kee nutti hiikasaa sitti himnaa jedhaniin garuu na biraa dubbiin citeera mootiin na biraa dubbiin citeera jedhe isin biraan eegaa jira jedhe ana biraa dubbiin dhumeera isin biraan eegaa jira ariifadha abjuus fidaa hiikas fidaa ittiin jedhe jarri immoo kana jedhanii namni danda'u iyyuu hin jiru namni foon uffate lafarratti kana hiikuu kan danda'u hin jiru jedhan kanaafuu inni xumuraadha maalidha egaa inni xumuraadha akkasiidha jechuudha beektota walitti funaanuudha badduu baasuuf jechuudha. Karoorri bahe maalidha mootichi ogummaa isaatti beekumsa isaatti dandeettii isaatti hirkatee maal godhe aangoo isaatti hirkatee maal godhe beektota biyya sana keessa jiran hunda walitti qabuudha walitti qabsiise jechuudha maal gochuudhaaf ergiirraa malaaf fala dhabe maal gochuuf badduu baasuudhaaf jedhe beektonni yeroo isaan itti muddamanidha jechuudha yeroon sun warri beekaa ta'an biyya sana keessa jiran yeroo isaan itti muddamanii biyyi Baabiloon yeroo isheen itti muddamteedha jechuudha beektonni ishee yeroo itti muddameedha jechuudha warri kaan itti rakkoon hin jiru beektota bira dubbiin mootiin bara sana keessa jiru mootiin abjuun harkaa badee hiika harkaa badee maal godhe beektota badduu baasuudha akeeka inni qabu jechuudha karoora inni qabu maalidha beektota badduu baasuudha namni waaqayyoo garuu Daani'el namni jedhamu wanta inni godhe isin dinqisiifachiisa የእግዚአብሔር ሰው ዳንኤል ግን ታላቅ የእግዚአብሔር ሰው ግን በዛ አገር ውስጥ ነበረ ምርኮኛ ነው ተማርኮ ነው ሄደ እዛ ነበረ በቃ እንዳለ የባቢሎን እንዳለ በባቢሎን ውስጥ ያላቸው ታላላቅ ሰዎች አዋቂ የተባሉ ጥበበኛ የተባሉ በሙሉ እንዲያልቁ ንጉሱ ትእዛዝ አወጣ በስልጣን ተደግፎ ማለት ነው ስልጣኑን ሞርክሶ በቃ ትእዛዝ አወጣ ምን እንዲሆኑ እንዲያልቁ ለምን ሲባል የኔ ህልም ከነፍቺ ጠፍቷል ህልሜ ጠፍቷል ስለዚህ ምን ማድረግ አለብኝ አለ እንዳለ እዛ አገር ያሉ በቃ መጨረስ አለብኝ አለ ባቢሎን ውስጥ ያሉ እንዳለ በቃ አዋቂ የተባሉ ጥበበኞች በሙሉ እንዲ አልቁ እጨርሳቸዋለሁ አለ ተጨነቀ እንቅልፍ የለው ሰውየው ሌሊት መተኛት አልቻለም ቀን መቀመጥ አልቻለም ለምን ሲባል ህልም ጠፍቷል ከነፍቺው ማለት ነው እና አንድ የእግዚአብሔር ሰው ዳንኤል የሚባል ነበር ቀስ ብሎ በጥንቃቄ የንጉሱ ለምን የንጉሱ ነገር ለምን ሾኮለ ማሊ ፈሪፈተ mootiin dubbiin mootii kana maaliif ariifate yeroo ariyookii angafni eegdotaa mootichaa beektotaa biyya Baabiloon ajjeessuuf ba'etti Daani'el dubbiisaa akeekkatee garaagara baasuudhaaf itti dhiyaate akeekkatee gaafa biyya sana keessa biyya Baabiloon keessa mootichi namoota dhaloota beektota badduu baasuuf karoorfate Daani'el akeekkatee eeggatee
dubbii kana addaan baasuudhaaf eessatti dhiyaata? Ari'ooki isa mootiif isa mootii wanta inni godhe jedhu waan mootiin ajaje hojjetu Ari'ooki nami jedhamu harka mootii sanaatii harka kan ta'e isatti dhiyaate jechuudha. Isa gaafachuuf itti dhiyaate Ari'ooki ajajaan isaa ni mootichaan abboommiin mootichaan maaliif akkas jabaate jedhee yemmus Ari'ooki dubbicha Daani'elitti beeksise. Abboommiin mootichaa maaliif akkas jabaate? Abboommiin mootichaa maaliif akkas jabaate jedhe Daani'el. Nama beektota ta'an biyya sana keessa jiraatan Kaalidoota keessa namni tokkotti dhiyaatee hin gaafanne. Namni Waaqayyo Daani'el haala kana baruudhaaf suuta jedheeti itti dhiyaate. Ijoollee jalaan itti dubbii kana sirriitti itti yaada. Nama kadhataati Daani'el. Nama beekumsa qabudha Daani'el. Beeka Waaqayyo bukkeeti kan beekumsa kenname kan ogummaan kennameefidha Daani'el. Beekumsi Daani'el qabu maalidha? Abjuu, hiikuu. Gaafa beektota argachuudhaaf beektota addaan baasuudhaaf jedhanii beekumsa akka argatanii namoota walitti qabanii gaafa Waaqayyo irraa kan inni argate abjuu hiikuu beeka Waaqayyo beekumsa waaqarraa kan kenneef keessaati Daani'el nami Waaqayyo yeroo sana keessatti tureera jechuudha. Hiriyoota isaa keessatti tokko ture jechuudha. Kanaaf namni kun maal godhe yeroo namni itti badduu ba'uuf jedhe beektonni itti badduu ba'uuf jedhanii itti hiiqee dubbicha addaan baasuudhaaf harka mootichaas ta'e isa mootichaaf ajajamu sana isa namoota dhaloota badduu baasuudhaaf jedhee harka keessaa billaa qabu sana haasofsiisuudhaaf itti dhiyaate. Maaliif abboommiin mootichaa akkas ariifate jedhe. Innis addaan baasee maal godhe Daani'elitti dubbate. Rakkinni jiru maal akka ta'e itti dubbate jechuudha. Egaa kanarratti Daani'el gara mootichaatti ol galee deebi'ee hiikaa abjichaa mootichatti akka himuu fi yeroo isaa gaafate. Yeroo namni Waaqayyoodhaa maal gaafate? Yeroo namni kadhataa yeroo fudhata. Maal gochuuf? Kadhachuuf, gaafachuuf. Namni kadhataa yeroo fudhachuun hin barbaachisa jechuudha. Ol galee mooticha gaafachuudhaaf suuta jedhee ol galee. Addaan baasuudhaaf ol galee. Isaan booddee immoo mooticha bukkeetii yeroo naaf kennedhe. Yeroon na barbaachisa yeroo naa kenne. Mootichaan jedha. Mootii harka namoota beektota badduu baasii jedhamee xalayaa barreessee kenneera. Ari'ooki kana booddee maa inni wanta mootichi jedhe raawwachuudha. Haa ta'u malee giddu galee Daani'el. Ariitii ta'uusaa arge. Nama badduu baasuudhaaf, nama fixuudhaaf, abjuu tarkaa badee mul'ata hiikaa abjuu dhabee namichi maraataa jira. Kanaafuu maal gochuu qabaa? Namicha bukkee dhaqee erga gaafate booda yeroo sin gaafate Daani'el yeroo naa kennedhe. Yeroo naa kenne. Yerootu barbaachisa. Haala ta'e keessatti wanta ta'e keessatti maaliifi yeroon itti kadhatan, yeroon itti jilbeenfatan, yeroon itti Waaqayyoon gaafatu namni Waaqayyoodha. Haala ta'e keessatti wanta ta'e keessatti namoota wajjin haasa'uutu hin ta'ini haala jiru kanatiyyuu sheer jedhanii sheerii godhu namooti. Waan mootiin baaseetiyyuu rakkoo amma namni dhumuuf jedhanii sheer godhaa wal biraan gaa namootatti maa jedhe miti Daani'el. Waaqayyoon gaafachuudhaaf yeroo kadhate, yeroo gaafate, yeroo naa kennedhe. Namoonni gara jabinaan ammeenyaan waan akkasiin godha jedhanii yeroo isaan aangoo isaaniitti hirkatanii karoora baasanii maxxansanii bara kana keessa jechuudha. Namoota Waaqayyo dabalate sheer godhaa jedhaniitiyyuu namoota biraan gaa'edha. Namoonni Waaqayyoodhaa yoo sheer godhamee si bukkee geeyyuu rakkadha waan ta'e irratti jechuudha. Garuu xalaa beektota badduu baasuti Ari'ooki nami jedhamu suni harkarraa qaba. Daani'el wajjin kanaas maal qabatee haasaa xalaa harka kutu miilla kutu mana beektotaa tuullaa kosii godhu qabatee tittaasa.
ደብዳቤ ይዟል። ከንጉሥ የወጣ ደብዳቤ። ምን የሚል ደብዳቤ ነው? እዛ ሀገር ያሉ ጥበበኞችን በሙሉ ጨርሳቸው። ለምን ሲባል ህልሜ ከነፍቺው ጠፍተዋል። ስለዚህ መኖር የለባቸውም። ለመቼ ነው የሚፈለጉት? እኔ ተጨንቄያለሁ አለ ንጉሱ። እና ስለዚህ በዚህ ዘመን ማለት ነው ሰዎቹ የሆነ ባለስልጣኑ በስልጣን ተደግፎ የሆነ ነገር ካወጣ ከተናገረ ማለት ነው ቁጭ ብሎ ሼር ይላሉ። ሼር ተደርጎ እንኳን አንተ ጋር ከደረሰ መጸለይ ነው፣ እግዚአብሔርን መጠየቅ ነው። ለምን ሲባል እግዚአብሔር ያፈርሳል። ምንም እንኳን ስልጣን አለኝ፣ ምንም እንኳን እኔ እገዛለሁ በማለት የሚያወጣውን ነገር እግዚአብሔር ያፈርሳል። እና እግዚአብሔር ጣልቃ ገባ። ኢየሱስ ጌታ ነው። የሚጸልይ ሰው ማለት ነው ክፋትን ጣልቃ ይገባል፣ አመፅን ይሰብራል፣ ሞትን ይሰብራል፣ መርገም ይሰብራል፣ ጨለማን ያበራል፣ የተዘጋውን በር ይከፍታል። ኢየሱስ ጌታ ነው። ሃሌሉያ። ሲጸልዩ የነበረ ቅዱሳን ለጴጥሮስ ሲጸልዩ ቤተ ክርስቲያን ለጴጥሮስ ትጸልይ ነበረ። ለታሰረው ጴጥሮስ እጅ እግሩ ታስሮ ከግርፋትና ከእስር የተነሳ ደክሞ ለተኛ የጸለየ አይደለም፣ የተኛ ነው። እንቅልፍ ውስጥ ነው ያለ። ቅዱሳን ግን ቤተ ክርስቲያን ግን በትጋት ይጸልይ ነበረ። በትጋት ለታሰረ ጴጥሮስ፣ ሞት የሚጠብቀው ጴጥሮስ አጠገቡ የነበረ ያዕቆብን ከገደለ በኋላ እሱን አሰረ እና እሱ ፋንታውን የጠበቀ ነበረ። እግዚአብሔር ጣልቃ ገባ። የቅዱሳንን ጸሎት ሰማ። በሌሊቱ ጴጥሮስ ጋር የእግዚአብሔር መልአክ ሄደ። የተዘጋም በር ከፈተ፣ አውቆ ተከፈተ። ሰንሰለቱ ከላዩ ላይ ወደቀ፣ በሩ ተከፈተ። ኢየሱስ ጌታ ነው። በቃ ጸሎት መክፈት ነው የሚችለው። ዋው ዋው! ኢየሱስ ጌታ ነው። ቅዱሳን መጸለይ ብቻ ነው፣ መጠየቅ ብቻ ነው፣ እግዚአብሔርን መጠየቅ ነው። በቃ እንደ ዳንኤል አይነቶች በብሉይ ኪዳን ነው እንግዲህ እነዚህ የብሉይ ኪዳን ጀግኖች፣ እግዚአብሔርን ፈላጊዎች፣ በጉልበት የሚሄዱ ምንድነው ብሎ የንጉስን ቁጣና ንዴትን የሚያበርዱ። ሃሌሉያ! በብሉይ ኪዳን ውስጥ የነበሩ እነ ዳንኤልና የዳንኤል ጓደኞች በራ ጴጥሮሲ ደሜ harkimiilli dhamee fuuncaadhaan xaxamee fuuncaa fi reebicha dadhabsiisee hirribisa qabee ciisu waldaan kiristaanaa hin kadhatti turte. Yaaqoob bukkeetti ajjeefamee Phexros du'a eeggata ture dabaree isaa jechuudha. Innaa qulqulloonni hin kadhatu turan jechuudha. Phexros bira ergamaan Waaqayyo halkan dhaqe kaabbee ibse. Fuuncaan isarra jiruun kufee balballi fuuldura isaa jiruun baname. Inni keessas inni alas ofiin beekee baname. Maaliif kadhataa jiru qulqullootatu gaafa kadhannaa ati kadhattu Waaqayyo ofiin beekee akka banamu godha wantoota. Ofiin beekamanii banamanii. Warri isa eegaa jiran achi jiran iyyuu waardiyyaa warri eegaa jiran iyyuu loltoonni warri achitti eegaa jiran iyyuu jechuudha Phexrosiin gaafa inni dabarfatee deemu hin arginu. Hirriba ulfaataa isarratti gadhiise Waaqayyo. Hirriba ulfaataa. Waaqayyo mooticha sana hirriba ulfaataa keessa ciisee mul'ataaf abjuu argisanatti iyyuu hiikaa jibbade. Kanaaf namoota jeeqaa jira. Beeksisa baasee namoota jeesuudhaaf. Daani'eel suuta jedhee hiixatee suuta jedhee ituu nariifatin ituu wacin ogummaadhaan ogummaa Waaqayyo isaa kenneen itti hiiqee haala isaa baree hiriyoota isaa wajjin dhufee mari'ate. Kan maal jedhu ture? Daani'eel wanta inni godhe. Kana booddee Daani'eel mana isaatti gale lakkoofsa 17 dubbicha hiriyoota isaatti Anaaniyaa, Meeshaakii fi Azaariyaatti beeksise. Mootii biratti yeroo wal gale qobaasaa wal gale dhaggeeffadhaa. Asitti immoo warra hiriyoota isaa sadanitti yeroo inni beeksisu argina. Maalitti beeksisaa? Maalitti maa? Dubbii hamaatu jira. Dubbii argineen beenne hin taas jennee yaanne tokkotti ajira. Maaliif teenya maaliif ciibna hin kadhanna malee dhufetti jechuudha.
አዋጂ ማሊ ባሴ አዋጂ ከረና የጸሎት አዋጅ ነው ያወጀ ጸሎት መጸለይ ያለብን አለ ለጓደኞቹ ማለት ነው። ከንጉሱ ጋር ከተነጋገረ በኋላ ጊዜ ስጠኝ ካለ በኋላ ወዴት መጣ? ወደ ጓደኞቹ መጣ። የሙሲ እኒ ዋዬ ኦክሳ ዱቢ ከናፍ ዳንኤሊ ሂሪዮሳሳቲስ ቤቶታ ባቢሎን ወረካኒ ወጅን አካ እምበነቲ አራራ ዋቀዮ ኢሳ ዋቀራ አካ ከአተኒፍ ኢቲሜ ቤቶታ ባቢሎኒ ወጅን አካ እምበኔፍ አራራ ዋቀዮ ኢሳ ዋቀራ አካ ከአተኒፍ ኢቲሜ ሂሪዮታ ሳቲሜ ወረሰት ዲያተን ኢቲሜ ወረሰ ፈካተን ኢቲሜ ጢባርቶኒ ብየሰና ኬሰ ጅራኒ ወሪ አያነ ሄዱን ብየሰና ኬሰ ጅራኒ ወሪ ካሊዶታ ጅራ ወሪ ዋቀ ተልፈማ ባቢሎን ኬሰቲ ዋቀ ተልፈማ ሄዱቱ ጅራ በቤከሞ ሳኒ ጅራቹዳ ሞቲኒ በረባየ ፊ በቃ ሳኑ ጅሩ ጀዴት ሳኒ ነብደተ ጀቹዳ ኢሳን ቡኬቲ አብዲን ኢሳ ቡኬቲ እንጭቴ ኢሳን ቡኬቲ አብዲን እንጭቴር ሆማኑ ብራት ጅሩት እንጀራኒሩ ከናፉ ዱዋ የገቶ ጀቹዳ ወረከ ዳንኤል ፈገሩ አደሳን ጎዳ ዋቅኒ ዳንኤል ዱካ ጅሩ አደ ጎዳ ዋን ሁንዱመሳ አደ ጎዴ ዋቀዩ ገራገሩማቱ ኡመሜ ጀቹዳ ዳንኤል ጀቹኒ ዋቀዮን ጋፈታ ዳንኤል ጀቹኒ እንሶዳቱ ዋን ነመ ሶዳችሱ ሰሶዳችሱ ዋንዲ ነመ ሶዳችሱ ሪዮታ ሳን ሶዳችሱ ማል ጎቹ ቀምነድ እሙን ቀምኑ ኤውጅን ቤቶተ ብየ ባቢሎን ከነ ኬሰ ጅራን ይጅኒን እሙን ቀምኑ ማሊፊ እኒ በዱ ባሱ ሴሪ በየ ጅራ ከናፉ ማል ጎቹ ቀምና አራራ ዋቀዮን ጋፈቹ ቀምነ መጸለይ አለብን አለ ባቢሎን በዛ ባቢሎን አገር ውስጥ ያሉ ጥበበኞች ጋር በቃ ከነሱ ጋር ማለቅ የለብንም መሞት የለብንም መጸለይ አለብን አለ ለጓደኞቹ ማለት ነው። ከዛ በኋላ ተሰብስቦ መጸለይ ጀመሩት። ዳንኤል ጓደኞቹ መጸለይ ጀመሩት። የነሱን ጸሎት ደግሞ እግዚአብሔር ማለት ነው ጸሎታቸውን የሚሰማ በሰማይ አለ። ለምን ሲባል እነዚህን ከሌሎች በዛ አገር ውስጥ ያሉ አዋቂ ተብሎ እውቀት ያላቸው ጥበብ ያላቸው እነ ዳንኤል ሌሎች ከነዛ ባቢሎን አገር ውስጥ ያሉ ጥበበኞች እውቀት ያላቸው ተብሎ ከነሱ ጋር ተደምሮ ነበር። አሁን ግን መለየት ገራገሩማቱ ማሙቴራቸው እኒ ኩኒ አብጁም ሞቲን ቡኬን አብጆቴ አበበ ኩኒ ዳንኤል ፍሪዮታ ሳሙል ሱራ ዱፌ ቀለኒ ዋቀዮ ፈተው ዋንት በየራሱ የሮተኮ ተኮ ዋንት ጅረኛ ከራሱ ዱፉ ሙልደተ ከ ዶከተ ባሱ ዳፍጀ ረኪነ ከ ይቁዳፍ ዱፋ ካንኬ ዱዋምቲ ካን ቢያይ ኩ ዱፋ ኢሳ ዱዋምቲ ዋቀዮ ደንዳአተው ሳሙል ሱ ዱፋ ሰሲ ቡኬ ጅሩ ዋቀዮ ዋቀኬ የሮቲ ዋምቱ ቢያፉ ናኖፉ አትንታታ አቲ ቆርቻ አቲ ከቀብድ አቲ ኪስብረ ጅራ ኦከቴ ታበር ቢየሰነ ከሰቲ የሮ ከረታ ኦከተኒ ከረቱ ዳንኤል ፋን ከረቶቹላ ከረና ከረቱ የሮ ብራይቹ ጎቲ ከረና ንኩን ገሩ ሳዳ ሰማል ጀዱዳ ኢሳ አብጁ ሞቲ ጀላ በደ በርባዱዳ ኢሳ ሂካ አብጁ ሰናሞ ፊዱዳ ከረና ንከን ዳንኤል ፋኒ ሪዮት ሳቲ አማጉን አዳዳቹዳ kana gochuu baannaan maal ta'u beektota biyya Baabiloon keessa jiran wajjin dhumochuudha. Walumaan qabatanii dhumochuudha. Walumaatti maaliif beektota kan jedhaman tokko namne walitti qabamee akka badduu baafamaniif sirri baheetti jira jechuudha mootii bukkeedha. Daani'eeliif riyoonni isaa garuu maal godhanii waaqayyo isa waaqarra jiru duratti dhiyaatan. Ati sirka waan jiru beektaa ammati. Mana kee waan jiru beektaa, harka kee waan jiru beektaa, sibira waan jiru beektaa. Salosa basu jira. Samoota tarkaabati. Samoota taraasu. Kan barbaade fiduu danda'u, kan hiika kennuu danda'u si harka jira. Isa duwwaa mitiim. Sarkaa badee tummoo tasgabbaa'e sinni baa. Isaa mitiim. Harkaa badee miti naman badduu baasadhe.
Mootii abjuun argaa bade, mootii mul'anni hirkaa bade namatti hin argin. Namichi badduun baasade bakka. Nabukadnezar badduun baasaa. Maaliif jennaan dandeettiin qaba, maaliif jennaan ani aangoon qaba. Wanti ani itti rakkadhe kana yoo naaf hin hinne jedhe badduun isin baasa jedheen. Harkaan isin kuta, miillaan isin kuteen jedhe mana keessa tuullaa kosin godhe jedhe. Mana beektotaa jechuudha. Beektota badduu baasuufiti beeksisatti baase jechuudha. Daani'el kun immoo namni waaqayyoon kan kadhatu immoo hiriyoota isaa fudhatee eessa dhaqee fuuldura waaqayyootti dhiyaate. Araara gaafannaa kottaa jedhe. Akka warra kaaniin dhumnu kottaa, warra kaanii wajjin badduun baanu kottaa jedhe. Kottaa isaaniif kadhannaa jedhame ittiin dusaatila. Kotta araara kadhannaa. Beektota biyya Baabiloon keessa jiran wajjin hin dhumnu kottaa. Baabiloon agarra ያሉ ከነዚህ አዋቂ ጥበበኞች የተባሉ ጋር እንዳናልቅ ነው እግዚአብሔር ምሕረት እንጠይቃለ እንጂ ለነሱ እንጸልይ እኮ አላለም። ግን የዳንኤል ጸሎት እየሰማ እግዚአብሔር በአገር ውስጥ ያሉን ማንኛው ማለት ነው እነዚያውን ለምሳሌ እዛ ሀገር ያሉ ባዕድ አምልኮ የሚያመልኩ በባዕድ አምልኮ ዕውቀት ያላቸው ሰዎች አሉ። እነሱን ሁሉ እግዚአብሔር አተረፈ። እግዚአብሔር አለማወቅ የሚያደርገው ትውልዱን እንኳን ባንተ ባንቺ ያድናል። በቃ ባዕድ አምልኮ የሚያመልኩ እኮ ነው። የዛኔ እግዚአብሔር በነ ዳንኤልና እነ ዳንኤል ጓደኞች ሲጸልዩ እግዚአብሔር ሰምቶ አዳናቸው፣ አተረፋቸው። እና ዳንኤል ጸሎቲ ዮኪን ከረና ከረተ ኢሪዮተ ሳወጅን ከናፍ ዋቀዩ ማል ጎደ ቤቱ ዋቀዩ ዋንተን ጀጀተ ተኮ ጅራቹ ዋቀዩ ሰዋ ቀራ ማል ጎነደ አራራ ከረና ጅሬን ኤርገሲ ዱቢ ዶክሳን ሱን ኩራ ሰገሊራ ኤርገሲ ዱቢ ዶክሳን ሱን mul'ata halkanitti Daani'elitti mul'ifame. Yommus Daani'el maqaa waaqayyoo isaa waaqarraa eebbise. Kadhannaa kadhatanii waaqayyoon kadhatanii Daani'eliif hiriyoonni isaa yeroo raawwatan halkaniin waaqayyoo Daani'elitti abjichas hiikaasaas fidee kenneef. Galanni waaqayyoof haa ta'u. ወዲያውኑ ዳንኤልና ጓደኞቹ ሲጸልዩ በዛው ሌሊት እግዚአብሔር ህልሙንም ራእዩንም ለዳንኤል ሰጠ። ኢየሱስ ጌታ ነው። ወዲያውኑ ጸሎታቸውን ሰማ። ህልሙንም ፍቺውን ለማን ሰጠ? ለዳንኤል። ለኮሰ ደመራ ዳንኤል ኦጉማፍ አንጎን ከንሳ ዋን ta'eef maqaan waaqayyo bara amma biraatti eebbifamaa haa ta'u. Ogummaaf aangoon kan saa waan ta'eef maqaan waaqayyo bara baraan eebbifamaa haa ta'u. Ogummaaf aangoon ለእግዚአብሔር ሁሉ እግዚአብሔር በእጁ ነው። ሁሉ ነገር ማለት ነው። እግዚአብሔር ኃይል የሱ ነው። ስልጣን የሱ ነው። ግዛት የሱ ነው። ስለዚህ አለ ለእግዚአብሔር ክብር ይሁን አለ። ለምን ሲባል ምስጢርን የሚገልጥ እግዚአብሔር የጠየቅን ነገር እግዚአብሔር ገልጧል ብሎ እግዚአብሔርን ሲያመሰግንና ያዋለን ዳንኤል ማለት ነው። ለቆሰ ደም ተቆራ ኢን የሮኩታ በረስ እንገደራ ሞተተ ሞቱማ ራይምቡሳ ኢሳኒስ ሞሲሳ ኦሮ ኦጌሶታፍ ኦጉማ ወራ ቤክቶታፍ ወተኒ ቤኩ ኢሰቱ ከነጀራ ሞቲን ሞቱማ ማነ ሞቱማ ሳኬሰ ዮኪን ሞቴ ሶርታዬ ትዩ ኦፍ ጀጀ ኦፍ ቱልማ ቱትነም kananatu godhe sananatu godhe maal godhe jedhe sani dubbate waaqayyo maal godhe of tuulummaa isaa keessatti wantanni yaade sana inni maal ta'uun akka sarra jiraatu inni maal akka ta'e itti dubbate jechuudha waaqayyootu godhaa mootummaa isumatu kennaa mootii gochuu danda'a mootummaa irraas buusuu danda'a ስልጣን የሚሰጥ ከስልጣን የሚያወርድ እግዚአብሔር ነው አለ ዳንኤል።
ግን ንጉሱ ናቡከደነጾር ሁሉ እኔ ነኝ ያደረኩ ሲል እግዚአብሔር የተናገረው ነገር እዚህ ጋር ሁሉ በእግዚአብሔር እጅ ነው፣ ሁሉ እግዚአብሔር ነው የሰጠኝ እያለ እግዚአብሔርን ያመሰግናል ዳንኤል። አይኑ የተከፈተ ዳንኤል፣ ጉልበቱ መንበርከክ የሚችል ዳንኤል፣ እግዚአብሔርን መፈለግ የሚችል ዳንኤል፣ እግዚአብሔርን መጠየቅ የሚችል ዳንኤል ሁሉ በሱ ነው ያለ፣ ሁሉ እሱ ነው ያደረገ ያለ። ስልጣንን የሚሰጥ ከስልጣን የሚያወርደው እግዚአብሔር ነው አለ። ያከብራል እግዚአብሔር፣ ማክበርም ይችላል እግዚአብሔር፣ ደግሞ ማዋረድም ይችላል። ለምን ሲባል ሁሉ በእጁ ነው። ስለዚህ ዳንኤል ሲጸልይ ከጸሎት በኋላ ምንድነው? በምስጋና ተንበረከከ እንደገና ማለት ነው። ለኮብሰ ደሚ ተቆረቲ እኒ የሮ ኩታበራ እንገደራይ እኒ የሮስ ኩታስ በረስ እንገደራይ ሞቶተ ሞቱማ ራይም ቡሳይ ኢሳኒ ሲሞስሳይ ከስልጣናቸው ያወርዳል፣ እንደገና እንዲነግሱ ያደርጋል። በቃ እግዚአብሔር ስልጣን ይሰጣል፣ ደግሞ ከስልጣንም ያወርዳል ማለት ነው። ይሞስሳይ ሞቱማ ራስ ኢሳኒም ቡሳይ ወራ ቤቶታፍ ይወደ ቤኩምሰ ሰቱ ከነ ውቀት ያላቸው ራሱ ውቀት የሰጠው እሱ ነው አለ ዳንኤል። እግዚአብሔር ሲገልጥለት አይኑን ሲከፍትለት አያችሁ። የእግዚአብሔር ሰው ጸልዮ ከእግዚአብሔር የተቀበለ ሰው ሁሉ ነገር እግዚአብሔር እንዳደረገ፣ ሁሉ ነገር በእግዚአብሔር እጅ እንደሆነ፣ ሁሉ ነገር በእግዚአብሔር ኃይል እንደሚሆን ተናገረ። ነሚከረታ ዳንኤል ዋን ሁንዱማ ዋቀዮ ከጎዱ ዋን ሁንዱማ ዋቀዮ ከቹ ከደንደው ዱበታቸው ለዶ ከነቲ ኦራው ጌሶታፍ ይወደ ኦጉማ ሰቱላቴ ቤቶታፍ ዩ ቤኩምሰ ሰቱላቴ ጀደ ድብን ገዲ ፈጎዳፍ ኦከታ ኢሙልሳይደ ዋንታ ዱከነ ኬሳ ጅሩ ቤካይደ ኢፍኒሲ ኢሰብራ ጅራታ የተደበቀ የጠለቀ ነገር እሱ ነው የሚያውቀው። የተሰወረ ነገር ገላጭ እሱ ነው። ጨለማ ውስጥ ያለው ላይ ብርሃን የሚያበራ እሱ ነው እያለ ይናገራል ማለት ነው። ዋንተ ዱከነ ኬሰ ጅሩ ቤከደ በጨለማ ውስጥ ያለውን ያውቃል አለ። ድብቅ ነገር ማንም ሊያውቅ የማይችለው ማለት ነው። ልክ ንጉሱ ኢልሙን አልሞ ኢልሙ እንደጠፋበት ጸልዮ ዳንኤል እግዚአብሔርን ጠይቆ ከጓደኞቹ ጋር አገኘ። ይሄኛው ግን በስልጣኑ ርብሻ የተረበሸ ንጉስ በዛ ሀገር ያሉን ማለት ነው ጥበበኞቹን እንዳለ ጥበብ ያላቸው እውቀት ያላቸውን ጨርሳቸዋለሁ አለ። ለምን ሲባል የጠፋ ነገር ጠፍቶበታል። ጠይቆ የሚያገኝ ዳንኤል ግን እግዚአብሔርን ሲያመሰግን እናየዋለን። ለጸሎት ተንበረከከ። ከጸሎት በኋላ ደግሞ የፈለገውን የጠየቀ ሲያገኝ ነው ምስጋና። ሁሉ እሱ ነው በሱ ነው የሆነ ብለው ይናገራል ማለት ነው። ያ ዋቀዮ ኢሳ ከኒ አቦተኮ ኦጉማፍ ጀቢና ዋን አናፍ ላቴፍ ዋንታ ኑኢ ሲቀደንስ ዋን ኑቲ ቤሲፍቴፍ አቲ ዋን ሞቲቺ ቤኩፍ ረከቴ አነቲ ዋን ቤክሲፍቴፍ አኒ ሲንገለቴፈዳ ሲንጨጨዳ እኛ እግዚአብሔር ሆይ አለ እኛ ልናቅ ጸልየን ጠይቀን ስላሳየን ስለነገርከን ስለገለጥከን አመሰግናለሁ አለ። ንጉሱ ለማወቅ የፈለገውን ነገር ደግሞ ስለገለጥከልኝ ነገር አመሰግናለሁ። ምስጢር ገላጭ በሰማይ አለ አለ ዳንኤል። ዶክሳ ከምባሱ ዋቀራ ትራጅ ወሪ ካልዶታ ጅራ ወራ ያነ ዱት ጁዳ ወሪ
waaqa tolfamaa waaqeffatan maal jedhan beektu? Kanadhani lafarra namni foon uffate kana hiikuu wanti danda'u hin jiru jedhanii turan. Lafarra hin jiruudhaan. Argitaniittu waaqarra jira jedhe Daani'el. Iddoon ni jiru dubbate Daani'el. Namni waaqayyoon kadhate. Namni uumaa isaa beeku jechuudha. Nama isa uume beeku ture Daani'el. Biyya ormaa keessa taa'ee, biyya boojuu keessa taa'ee waaqayyoon waaqeffatam Daani'el. Biyya boojuu keessatti jilbeenfatee hiriyoota isaa wajjin hin bannu matumaa jedheen. Waaqayyoon hin kadhanna jedheen. Maaliif inni beektota badduu baasuu dhufe nuunis keessa guugatee badduu nu baasuun qabu kottaa araara gaafannaa jedhe. Kottaa araara gaafannaa firoota koo. Kottaa waaqayyoon kadhannaa firoota koo. Waan bara kana keessa ta'u waan alra ta'aa jiru kadhadhu. Obboleessa obboleettii gaafadhu waaqayyoon. Lammii mጣውን የወኔውን ያለ ነውጥ በተለይ በዚህ ዘመን ማለት ነው በነገስታት ጀርባ ላይ ያለ የክፋት ጉልበት ሰይጣን በስልጣን በስተጀርባ ቆሞ ሰይጣን ባለስልጣኖቹ ጀርባ ቆሞ የሚሰራውን ሰይጣንን ለመቃወም መጸለይ ነው። ማመጥ በቃ ታርጌቱ መመታት አለበት። ታርጌቱ ነው መመታት ያለበት። ስልጣን አለኝ እኔ እንደዚህ ነኝ ብሎ ቲቢተኛ ልክ እንደ ናቡከደነጾር ማለት ነው። እጅ ለመቁረጥ እግር ለመቁረጥ የብዙሃንን ቤት ለመፍረስ የተዘጋጀውን በስልጣን እግዚአብሔር ምስጢር ገላጩ በሰማይ ላይ ያለ የዳንኤል ጓደኞች አምላክ ተገለጠ በባቢሎን ሀገር። ኢየሱስ ጌታ ነው። ባንቺ በኩልም እግዚአብሔር ባለሽ ቦታ ባለኪ ቦታ እግዚአብሔር ይገለጣል። ነገስታት፣ አገር ገጂ፣ ባለስልጣናት ይሄ ነገር አልሆነም ማድረግ አለብኝ መግደል አለብኝ ማሰር አለብኝ ማጥፋት አለብኝ ብሎ ያወጡትን ትእዛዝ እግዚአብሔር ያፈርሳል። ለምን ሲባል ይሄ ነገር ሲሆን እኮ ዝም ብሎ እኮ አይደለም እነሱ እንደዛ ነገር የሚሆኑ ልክ ንጉሱ ህልሙና ፍቺው ስለጠፋበት ነው አይደለም። ልክ አሁንም ማለት ነው በዚህ ዘመን ማለት ነው በተለያየ አገር ላይ ያሉ አገር እግዚአብሔር እንዲያስተዳደሩ ህዝቡ እንዲያስተዳደሩ ሲሰጣቸው ስልጣን ሲቀበሉ ስልጣን ሲያገኙ ሰዎቹ በቃ ምንድነው ምንም ያለ ልክ ማለት ነው ያለ መጠን ይራመዳሉ፣ ያለ መጠን ያስባሉ። እኔ ነኝ እንደዚህ ያደረኩ ይላሉ፣ ትዕቢተኛ ይሆናሉ። ኦፍቱልማ ቱትነም አነከነ ጎዴ አነከነ ወጀቴ አነጥፍናኒ አነተስተኛኒ ሞቶኒ ዱርቱራኒ ኢሰከነን ጎኔ ኢሰሰነን ጎኔ ጀራኒ ኦፍ ጀጆ ጀልቀቡ ይችላል። ጋፈ ሰነቲ ዋቀዮ ጂኖ ለሉ ይችላል። namni hubatan garu namakka mootota keessa mootiin chi daawiti waaqayyootu akka godhe ani manni koo maali jedha. Ani maali eessa ana kaafte eessa ana fidde anii fi manni koo maali jedha jedheetu ol ka'umsa guddina waaqayyootu isatti argama ture mootichatti jechuudha. Innaa mootonni baroota keessatti yeroota keessatti jechuudha yeroo isaan itti of tuulanitti waaqayyo maal godha dandeettii isaa hundaa gochuusaa isaan agarsiisuudhaaf waan tokko fida. Egaa eewun qaba waaqayyo ofiisaa mul'isuuf siin qaba obboleessaa siin qaba obboleettii dirba kee malee maal qaba waaqayyo. Warri iddoo qabatanii jiran eessumayyuu jechuudha eessumayyuu iddoo warri qabatanii iddoo tokkorra kan tatta'an maal godhu yeroo baay'ee rakkoo keessa nama gashuu barbaadu, rakkoo keessa uummata gashuu barbaadu, rakkoo keessa biyya gashuu barbaadu. Waaqayyo siin qabatee rakkoo biyyaa hiika. Waaqayyo siin qabatee rakkoo waldaa kiristaanaa hiika. Bara ergamootaatti jechuudha Phexrosiin yeroo inni mana hidhaatti galee yeroo Yaaqoob ajjeefame Phexros du'a taraa sadanii ciisanii nenne qulqulloonni Phexros hin du'in Yaaqoobi du'eera akkuma Yaaqoob Phexros hin du'in jedhaniiti kadhatan. Kadhannaa dhabuudhaan waan meeqa du'a jara keenya. Kadhannaa dhabuudhaan waan meeqatti dhama jara keenya. Amma isaan hin kadhatinitti Phexros hidhamee ture. Gaafa isaan kadhatan Phexros hiikamee ture.
Gaafati waaqayyoon kadhachuu jalqabdu, gaafati waaqayyoon gaafachuu jalqabdu waan man sokosuu jalqaba. Si galeera galanni waaqayyootiif haa ta'u. Tarii maaltu beekaa silaatu akkas yeroo sanatti waldaan kiristaanaa akkuma Phexrosiif kadhatteetti ta'e. Tarii maaltu beekaa Yaaqoobi hin du'u ture. Tarii maaltu beeka kadhachuu dhabuu keenyaan. Tarii maaltu beeka wanti amma ta'u kun haalli amma ta'u kun ta'uu dhiisuu danda'a. Isa ta'e irratti immoo kadhachuu qabna. Daani'eelii kottaan kadhannaa jedhee kottaan kadhannaa jedhaa namoota kaasaa. Kottaan kadhannaa olii keessan kaasaa ofii keessan kaasaa. Kana malee hin ta'u. Nama kadhataa bukkee maaltu jira? Hiikatu jira. Firmaatatu jira. Abjuutu hiika argata. Namni abjuu qabu nama kadhataati. Namni abjuu hiiku nama kadhataati. Nama waaqayyoon kadhatu. Nama waaqayyoon barbaadu bukkee maal jira? Abjuu hiika qabutu jira. Mul'ata nagaa qabutu jira. Sagalee misiraachotu jira. Hiikamatu jira. Firmaatatu jira. Fayyinatu jira. Namni kadhataadhaa yaaddeenaa hin kadhannaadha. Kiristaanonni yaaddeenaa hin kadhanna. Yeroo fudhanna. Maal fudhanna? Yeroo fudhanna. Daani'el maal jedhe? Yeroo naa kenne dhe mootichaan. Yeroo naa kenne. Inni maal jechuuf jira? Inni maal jedhee? Ajjeese dhe miti. Inni immoo yeroo kadhataa gaafata. Yeroo isaati. In ulfaatu. Daani'el ijji waaqayyo jira in ulfaatu. Waaqayyoof hin danda'ama in ulfaatu. Ituu xalaanii ajjeesi jedhu barreeffamee jiru moo lakkii waaqayyo dubbii galagashaa. Yeroo tokko Yihuudoota irratti Hamaan maal baasaa xalaa maalii barreesse xalaa badduu baasu warra Yihuudootaa kan badduu baasu. Xalaa barreesse jechuudha. Xalaatu barreesse seeratu ba'e mootii bukkeedha. Seera galagala hin qabne jechuudha. Asteer gargaartota ishee dabalatee warra Yihuudootaa soomaaf sagadaan kadhatan. Fuula waaqayyoo barbaadan waan Israa'el waaqa ጸሎት dhaga'uudha. Waaqa kadhannaa dhaga'uudha. የእስራኤል አምላክ ጸሎትን ይሰማል። አስቴር ሞርዶክዮስ አስቴር ጠቅላላ ይሁዶች በሙሉ ጸሎት በጾምና በጸሎት ዘጉት። የምን የአማ ትእዛዝ ያጻፈው ልጨርሳቸው ነገሩ ተገለበጠ። ሲጸልይ ነገሩን ትገለብጠዋለህ። ኢየሱስ ጌታ ነው። ሞት ወደ ህይወት ኢየሱስ ጌታ ነው። አሜን። ዱአ ጅሬኛ ትገድር ተጋፈ ቀረት ዳንኤል ፋ ዱአ ጅሬኛ ትገድረን harki kutamuun hinafe miilli kutamuun hinafe manni diigame tuullaa kosii ta'uun hinafe dubbiin hin galagale. Waaqayyoon kadhatan waaqayyoon kadhadhu sabayee jiru irratti seera barreeffame irratti seera sirratti kaa'ame irratti waan si daangesse irratti waaqayyoon kadhadhu. Ameen. hin danda'ama waaqayyoof ባንተ ላይ ባንቺ ላይ የወጣ ትእዛዝ ላይ ጸልይ። እግዚአብሔር ነገሩን ይገለብጣል። ማን ነው ያወጣ? አገር የሚገዛ ማን ነው ያወጣ? ስልጣን ያለ ማን ነው ያወጣ? በጣም ሁሉን ነገር ማድረግ የሚችል ስልጣን በእጁ የሆነውስ ግን በሰማይ ላይ ያለ ጌታ ነገሩን ይገለብጣል። ኢየሱስ ጌታ ነው። ባንቺ ላይ ባንተ ላይ የወጣ ትእዛዝ እግዚአብሔር ይገለብጣል፣ ይቀይራል። ሄካቫራዳናሞስ እንደንዳማፍ waaqayዮፍ እግዚአብሔር ይችላል። እግዚአብሔር ይችላል። ሁሉ በእጁ ሁሉ በደጁ የሆነ ጌታ ነገሩን ይቀይራል። በቃ ቤቶተ ባቢሎኒ ወጅል እንበኑ hinqaranna lara waaqayyoon jedhe kanuma dubbin nama waaqayyo hinqaranna namni waaqayyoon gaafanna. Seera akkasii baasanii waan akkasiitii dubbichi galagalan qabu bakka murtaa'eera irratti dubbataniiru walii galaniiru mallatteessaniiru mallattoo isaan irratti walii galanii mallatteessan gooftaa tachola agarsiifta gooftichi galagasha. Hallelujah. ነገሩ ተገለበጠ። ኢየሱስ ጌታ ነው።
ናስተር በጻዮምና በጸሎት ሲጠይቁ እግዚአብሔር ነገሩን ገለበጠ። መላ አይሁድን ሊጨርስ የወጣ የተጻፈው ደብዳቤ ወደ መኖር ሃሌሉያ ሞርዶኪዮስ እንዲነግስ ንጉስ እንዲሆን ነገሩ መሞት ሳይሆን ንጉስ መሆን። ኢየሱስ ጌታ ነው። ሃሌሉያ ይችላል እግዚአብሔር እንደንዳማፉ አቀዮፍ ከረድ ዱቢ ገለገሽ barreeffameetu laanatti qabamaa jira nu dubbisaan jira kun argaan jira seeroo yeroo hin jedhin galagash hin galagala gooftaan hin galagasha dubbi hin galagasha wassa dabariya kadanos haleluya ana biyya bayo daani'eeli fi baye miti bar daani'eeli fi yoota saati fadda baye miti beettota biyya baabiloon keessa jiran hundumaa irratti tokkotu nafini ala adu barreeffameen siin jedhee bar daani'eelii fi hiriyoonni isaa jechuudhaan waaqayyo duratti argamuudhaan jechuudhaan seera dubbii mootichi baase galagashanii siin jechaa jira. Iyesuus gooftaa kana dubbiin kee duwwaa mitii jechuu kooti biyyaaf sirka jira qorichiin jedhe biyyaaf hiiki sirka jiran jedhe biyyaaf furtuun sirka jiran jedhe mul'ati sirka jiru mul'ata biyyaati yookiin immoo waaqayyoon ni takkaasiin mul'atee beenisiin mul'ata. Daani'eel fa beektota moorragaan keessa dhokatanii taa'aa turan beekaadha jedhamee beekaadha. Beektota warri kun irra eessaa dhufanidha warra booji'amanii biyya Yerusaalemiin dhufanidha jedhamanii taa'aa turan dur. Garuu yoo itti deebinee itti sin eebbifne maal jedhe mootiin waaqa isa kan Daani'eel waaqessaa jedhe. Ameen ameen haleluuyaa. Waaqa isa kan Daani'eel isa waaqessaa inni waaqeffamutu ta'a. Dubbiin deebi'ee galagalee waan biraa baay'achuu kooti. Namni isa yoo waaqessuudha baate akka du. Kanaan booddee isaaf sagadaa jedhe. Isatu dhossaa mul'ise. Waa tarkaa dhokate ennaan hin mul'ise. Ennaa isa dhokate fideetti dubbate. Maalaa godhu mootiin? Dubbitu galagalessi. Waaqayyo dubbii galagasha. እግዚአብሔር ነገሩን ይገለብጣል። ስትጸልይ ይሄ ስትጸልይ ወንድሜ እግዚአብሔር ነገሩን ይቀይራል። በቃ እንዳለ ማለት ነው። ዋው ኢየሱስ ጌታ ነው። ይችላል እግዚአብሔር። የዘመኑ ቤተክርስቲያን ማለት ነው መጸለይ መጠየቅ ሲገባ ክርክር ውስጥ ነው ያለች። ማን ይሻላል? ማን ይሻላል? የእግዚአብሔር መንፈስ ይሻላል። ሃሌሉያ እሱ ነው ቤተክርስቲያንን የሚመራ እሱ ነው አገር የሚመራ ወደ እውነት ሁሉ ይመራቸዋል እኮ ነው የተባለው እግዚአብሔር መንፈስ እሱ ባለበት ቦታ ይረፍት አለ ሰላም አለ ህይወት አለ ራእይ አለ ህልም አለ የዘመኑ ትውልድ ማለት ነው ተኝቶ ነው ምን ህልም አለ ህልም የለም እኮ ቅዠት ነው እንጂ የምን ህልም ያል ምንም ለምን ሲባል እግዚአብሔር መጠየቅ የለማ እግዚአብሔር እዚህ ጋር ጥያቄ እዚህ ጋር መልስ እዚህ ጋር ጥያቄ እዚህ ጋር መልስ ነው። እነ ዳንኤል እዚህ ጋር ጠየቁ ወዳውኑ በሌሊቱ እግዚአብሔር ምን አደረገ? ፍቺውን አመጣለት። ሃሌሉያ ገልገል መሰ ከረና ሳኒ ቀርተ ገልገል መሰ ነው ዋቀይ ማል ጎዴ ይከሳ ፊዲር ከሳ ከሰቃይ የሮና ከነ ጀለ ዳንኤል የሮሳ ከነመቲ ከአቴ ሞቲት ለመፋዴ ቤደከት ዱባቴ ከናፍ ዋንኒ ከን ዳንኤል ሐዋቀፈሙ ጀ ሞቲ ዋን እኒ ከን ዳንኤል ሐዋቀፈሙ ኢሳቱን ኦሳባሳ ጀ ከለኒ ዋቀዮ ፈተው ዋቅንቲ ዋቀፈቱ ኦሳባሳ ናኖ ኬቲ መነኬ ኬሰቲ ወሪ ኬሰን ማቲን ኬሰን ወሪ ነመኔዳ ዋን tokkoti waaqayyo ofisa mul'isu barbaada kanaaf sitti fide mul'isu jedheeti hunda danda'u agarsiisu jedheeti warra beenne sana agarsiisuuf jedheeti naannoo sanatti beekamuuf jedheeti waaqayyo waaqati waaqeffatu dhoksatee akkati waaqeffattu miti mul'atee waaqeffamu barbaada waaqayyo kanaaf itiyu hibbo tokko sitti fide kanaaf itiyu gaaffii tokko sitti fide kanaaf anoo nama waaqayyooti maalifan akkas ta'a maalifan sara ta'a waaqayyoon karattee waaqayyoon karateetiyyuu waaqayyo jijjiire
jedhamee ittiin beekamuudhaaf jedhee waaqayyo godhe malee ittiin si balleessuudhaan miti. Akkati mo'amtuudhaan miti, akkati badduudhaan miti waaqayyo. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Kana gaa obboloota koo waaqayyo akkasitti hojjeta jechuudha. Mootitti abjuu mul'isee abjuu harkaa immoo fuudhee hiika isaa wajjin harkaa dhabamsiisee raafamatti fidee Daani'eelii fi hiriyoota isaa biyya sana keessa jiranii waaqa isa hundaa danda'u, waaqa isa dhossaa mul'isuu danda'u, isa hiika kennuu danda'u, isa humna qabu ana jedhee ofiisaa mul'ise waaqayyo. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Kanaaf gaafa hundumaa waaqayyo waan godhu hunduma isaa gaarummaadhaaf godha. Dhossaa inni mul'isuu, inni beekumsa kennu, inni dukkana keessatti ibsu, inni beekumsa hundumaa kennu. Inni mootota moosisu, inni mootummaa raga buusu, inni mootummaa tolchol baasu, inni gadi buusu. Ana jedhee waaqayyo gaafa mul'isuu barbaadu jirba keetii waa hojjechuu barbaada, arraba kee waa hojjechuu barbaada waaqayyo. waaqayyo guddaa isaa sinaa eebbisu tabaaraku እግዚአብሔር ይባርካችሁ እግዚአብሔር ትልቅ ነው waaqayyo guddaadha eebbifamaa guyyaa biraan wala garuutti nagaadhaan naa tura sarraa asumarratti xumureera ሌላ ቀን እስከምንገናኝ ድረስ በሰላም ቆዩ የዛሬው እዚሁ ጨርሻለሁ ተባረኩ